Amma wanti guddaan Adam haru wajjiniin turtii taasisuuf jirru ati jaalala hin himattaadhaan mana murtii dhaabdee turtii. Dhumisaayyuu akkuma dhageenye jaalala mana murtiitti himatee irratti dhimma sana irratti falmee irratti murteessise jedhani. Maal dhimmi kun? Maal seetaa laalamma ilma namaa kana nama wanni godhu sammuudhaan walaba ta'e an dhala biyya tanaati jedhee dhalti abba dhaloota abbaa biyyummaadhaatiin kabajamee jiraachuudha. Kan keenya immoo ni tuffatama gaa bakkaana itti dhaladhe irraa ta'uun beeku ni tuffatama gara magaalaa kana hoggaa dhufnes nama keenyaan haadha qoraanii jedhaniini. Haadha qoraanii jechuun laalamma jecha kana hiikkaasaa yoo laalte qoraan hin deenye isiin gaaraa guurtee fidde malee yoo lukkuu harakaa qabaatte haadha lukkuu jedhaniin. Waan kana hundeenii ilaale dargaggeeyyiin teenyaa fi shamarran keenyaas kanuma keessa gammannee jiraannaa jechuudha. Barteeti. Amma gaa maaliin godhuu qaba? Jaalala hoggaan ilmi namaa lamaan dirqama uumama lamaanii hoggaa waliin dhufan ilmoo horan. Ifiifuu garboota garbootuma horanii jechuudha. Walaba ta'anii hin jiraanne. Ifiifuu gabra gabruma akka isaanii horanii jechuudha. Haa jarata taa'ee gabra horu kana maaliin godhuu qabaan jedhu. Gurra obboleessaa nyaachuun gaarii mi'a. Qeyroo na dura habaase amma ni du'ee Minnesotaadhaatti rabbi ramataa godhuu fi gaaddisaa Abdullaahiiti. Wallisaa guddaa Oromoodha. Namammaas qabsoo Oromoo tana keessa gaagaamni xiyyirra hamaadha. Irra ga'e keessaa nama tokko nama waa barreessu, sagalee bareedduu qabu, nama saba Oromootii quuqama qabu, rabbi ramataa godhuu fi. Qeyroo kaja'ee dura lafa kaa'ee isa. Qeyroon mataa tuuta gaafa dura dargiin lafa qabata biyya tana dhuunfattu qeyroon mataa tuuta hin jirjirtuu suutaa kaja'e isaa jechuudha. An achirraa hin fudhadhe. Mata duree qeyroo wanneen godheef qeyroon akka uumamtu jaalala dubraa dardara hedduu hidhu. Fuudha ga'e maaliif hin fuudhadhabe haa ju'u. Heeruma ga'e heerumee de'ee. Ijatiyyaan argumaaf hin dadhabee shamarranaa ja'aniin je'eetiin jaalala hasasayan. Qeyroo immoo gaaddisarraa fudhadheetiin itti fayyadamee jechuudha. Gaaf tokko namiite jaalalti dagutti dhaqeetan himadhee dhaddacha heeraatti. Baallamanuu qabee abbaan dhaddachaati naafi isii kammoo nu eegaa walitti. Naa gargaarsan qabne kan ijaan nagartu tagaalee nadhoo ittee olii gannaan deemtu jaalala baananii akkanaaf dhiyaattu. Heera irra dhiyaattee haanaaf gaafatamtu himannoota kiyyaas laaltee heera murtu dubbiintu nammaatti boola fadhiisuun taatu waraqaa waaminaa haasii barreeffamtu geessiti irra kaayee kaa akkas dhiyaattu jaan isiin onnee warra baagaraa mindaa isaaniitii fi ijoollee fi mana isaanii malee warra sabaaf humaata akka yaanne achi keessa teessoonsi barbaadeetiin dhaqe bakka isiin jirtu waraqaarraan kaayee odoo isiin loltu ifa abdattee loltii waanaaf hin dhiyaattu. Yoo dhihaachuu baatte immoo qeyroon haanaa qabdu. Qeyroodhaan qabamtee yemmuuniif dhiyaattu deebisaan sii kana wanni isiin jettu naa hafeete jeeftee kaanis maraachitu yoo ragaa qabaate aadamaan dhiyeeffatu jette. Gara diddi malee isin nu mambeeytu meeqa haa jeeftee dhiiga isaa dhimtu gocha dargiidhaas ittiin itti dhufee jechuudha. Dildila jalatti gatanii awwaaluu. Rashananii qayyi shibbi ja'anii rashanuu san achi keessatti hin tuqne. Ergaa qaba kan mataa isaa. Gara diddi malee isiin nu mambeeytu meeqa kan ajjeeftee dhiiga isaa dhimtu ragaa dhiyeeffachuun natti ba'an qabdu hammaan dhiyeeffadhu immoo akkanaa fidhamtu barbaadeetiin harka sadeen ragaadhaatis gammachuu fi rifaatuu yaadaas ta'eeti. Gammachuu fi rifaatuu yaadaas ta'eeti jarri kun sadeenuu jaallawwan isiiti waan arganaa himan namuu qabriifiitiif. Heera irra dhiyaatan sadeen ragaadhaati hoggaa gaafatama waa'ee hojiisii hafeetees ni jeefti kaanis ni maraachiti nu dhugaarraa mayuutu ni hojiisiiti jaaniiti itti ragaa ba'a. Itti murteessan. Abbootiin murtiidhaan ija keessa wal lallaalanii kan hedduu taa'u kuni wanni qabatee taa'a buuca guca qabatee taa'a jaalalaanni lolan heera murtuun marti dubbii keessa garree badiin hundi teeti. Murtii dabarsine gara keenyaan nuti hidhamiitii taa'e hamma umrii ta'e gaji godha. Murtaa'e. Haashaan kuulloon dhawaa.
كراف مرتاي تشولا رتي مرتاي رتي مرتاي اتشبو ده قيرون دغادا وممتجت ورك هلتي تيتي داخنه جيجيره مكان فيدي ومتى ايران فتمونكم دائما خليشانو تهورني خيران فتمونكم نخسينام برموم داو يادتو سينان يادتا الوتا وان تيكن مي هوندا هيمباني وان اسافتو اني ماسا تهورني وللون كن ويلودا ويلو كانا كيسغرو ايغا نموسني ويلو يمودغان اكاتاتي وبتا متا سايدنديني كامو hatauti welluni yerosan nisno jichatortan kallati to koniste kallati kampratin erga won gurguddo kasan qaba chaturan askesetti wachuran denya malifi akomati kaste dimichi dimma namni akka hawatame dimma kana hordofuf dimma adam jalala himate irati iragabe murtoti kenisise achi duba gar wonta tabaytu jira erga gurgudda tu jira kanaf ega artin humna kasi qaba wonta tef sinis dimma kana ratti hoji won gurguddo jetanit wonta tef asuman kabajaf jarla sinif qabnu sinif ipsina gara qopi wan kenyat tjeneyo eye gara qopi wan kenyat ti ni jena garu wan murasa kasu wan barbado adam harun halli mati sa mal fakkata jalal le sa kamin ergete mati akamin horate gabab siti meshi kana nuf kasiti gara qopi tan tjene gari da ani ilma warqote bulati ge dine ge arkan kabu intal tinin jalatte wahirra bareddi kon konni sida titi chabara ruhana gufachi ara ade amma gabbarti gode bonto overrasir baju san gabbarti gode warri nadura khadate isi khadate titi gira wa warrasani gafate warrasanunta sirba khanan chaleti har kise akka shararatin nyata argachuda fakasitti mana dawatti mi sirbasan akasitti timaretin bakka isin jirtu har kise fide fuude tidake jitu shenun nufte sirbasan agese nufte waraga barsa fide sirba muade deini la fajala obbaleti dan isitti ergan kanaf nufte shenun sirba nufte jechude isin gabbare hafe ofike gabbara nate la matatari dem tan jechu serbu ma kan keto gabbara si gabbara nate akasitin fude wayen jirenya ma jolen tan ala jirene khan as jirene undi sanitu nagaya kaban ammo tafute san amma fojini jirta o kha ja antate jalala qabachu fi nin qaba igala fetenya ti tol kay sajira mucan jirenya shifarati wajin sirbadi ay saatu resan ilma isit khiyawar iskandar khiyawar aye kanaf sidalachu holalte nagarta e game kam nagota sidabnan dufe yanne dawatan je khasir besan mucha isit kanada da jiramai yenini sama fude jole lama jajab duda kaba accette barate barno to saatu murate dalaga mata saati fi dalaga biroti soje chaajira haati mana saati nama akam barate jireñe barida khay kana fi amma jaralle shejel qaba wellu kana gabbara taasifatte kana matin she davis akastaiste kana jinjirto jinjirtan wajin amma wajinjir jinjirtani amma wajinjiru wala garra waldubifna akasrnatitti akabamanati viadamanatitti amojinjir turti midagada turti bahin midagada adam harun jechun library socho ajechuda wontota heddu mutanno heddu bekumsa heddu hoji artitin mo wontota heddu na hojete wontata efi ega inni akka library tokoti la kaudan denya chuda mutanno ni qoda jiros wontota heddu of kesati qaba wontata efi adam harunin fanatese itu kolfudi sunin dandamo kuno notis kolfa bachan nati kanjiru wanfedefu gara dimaitanu ticena demmi kenya itanu qabiye sporti miju sporti qopi kana itun aferin adamin me sochi sporti jol qabate adam sochi sporti kesa kubba mila figicha tenisi utalcho boxi karate kamtosi fi kam jalata kam flat kubba mila bay eden de sachun nagayen kubba mila kana namni gaggaba ban akka kangaro khata hayawun du tabatimbo ammo sporti kesa wonni ni anjalen f
فيجي تماراتوني تي في خبا ماراتوني خبا ورا فيجو خنا واقعية تعرار مو بورا بب بكلان الدنيا أفلا فخايا خنا هدو جالا هدو يالي خبا ميلاتي كستين جالا خبا ميلا يالي دور نين تبدا قافا مانا برنو تاجر نين تبدا أمو كلابا قرقود دا خيسا سيني ونجي نين كجبنا مغر إيتي تو خاصة ديتين فيتين ماستريتين كبفا جا ماستر سين كبفا Kerana kelabu kerugudan ini, garut apa dia? Gafah jolle dah sempat. Lakukan sahaja tapat tu turut. Baka kami kan itu baca tu tidur. Mana bernota? Ya, mana bernota kesati? Sarara kami. Ani lakui setor beran tapat. Akabahai, warra ada kau dihirup hiru. Saniran tapat dah. Goli tana nama detira dati tu nama ragal cah. Kebabang kanggaro. Galci tembik tu cuma. Galci tembik tu. Warna galci fi halam jesa. Halam jesa. Guta kagaman angkana. Guta kagaman angkana. Akasit. Yero gabab ada. Garu diles kaisan turre. Eg arti senan. Ijan televisi nak kaisan lalu malenin dah. Kuba. Akasit.